Buluuqa haa akka taatan, akka taatan. Warri ka'e dafaa waa laalladhaa, as dachaa abaada kanatti. Asii asuusiin dhufee isin fuudha, dakkar jalaa dheeneetuma salaattanii dhuftanii. Aya? Sheekh Ahmad, aya, akkas ta'a. Jarjara kotta. Haa aboo, abbaan buluuqaa kaa. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hayyee. هذه مختصر. هذه فها إيه؟ أما بعد جه. أما بعد. Haasaa olii saamee. أما بعد جاء، أي بعد ما تقدم من ذكر البسملة والحمدلة والصلاة والسلام على النبي وآله وصحبه، وهي كلمة يؤتى بها للانتقال من أسلوب إلى أسلوب آخر. النوع المنتقل منها هنا البسملة وما بعدها، والنوع المنتقل إليه التعليف أو الديباج. Eega waan jenne jenneeti, eega bismillah inni alhamdulillah jenne, nagaa rahmatallee nabiyyi irra buufnee ja. Ammaa ba'duun tun dubbii takkarraa dubbii biraa dabruuf godhamtii jedhaniin. Wanni irraa as dabarre alhamduu fi nagaa rahmata nabii irra buusuu irraa dabarre. والنوع المنتقل إليه، wanni itti dabarre hoo، التأليف أو الديباج. التأليف أو الديباج، kitaaba walii qabuu jedhaniin. Ta'aliifaa fi diibaanyii tokkuma. Diibaa jechuun kitaaba walii qabuu jechuun. Haaya, akkam, nagaami? Eessa bobbaate? Qalbiin sin kutinga. Haaya. Tole. فهذا مختصر. فهذا جاء مصنفين، فهذا أي الحاصل في الذهن من ألفاظ الدالة على المعاني جاء. إنني قام خيس ولي qabadhee jiru kun jechu. مختصر. مختصر، kitaaba gabaabsamaa ta'e. ما قل لفظه وكثر معناه jaan. Kan lafziin xiqqoo maanaan hedduuti. يشتمل على أصول الأدلة. يشتمل، qixxisaa kan ta'e, wali qabataa kan ta'e. على على أصول الأدلة، hundee daliilanii wali qabataa kan ta'e. لأحكام الشريعة. الحديثية jiha. الحديثية. على أصول الأدلة، hundee daliilanii wali qabataa kan ta'e. الأدلة الأربعة janiin، daliilli afurii, hundee daliila afranii wali qabataa kan ta'e. Daliilli afran القرآن والسنة lamaami، والإجماع والقياس. Afran kan adillaan, daliilli waa afran kan, hadiisaa fi quraana, ijmaa fi qiyaasa. Hundee daliila afran kanaa wali qabata jechuudha. Hundee daliilanii hadiisa qa. Haaya, hundeen daliilanii hadiisaa fi quraana. لأحكام الشريعة. للأحكام الشرعية، للأحكام، أحكام دليل kan tahe. للأحكام الخمسة، أحكام شننيف دليل kan tahe. أحكام شنو ما بيخا، أحكام جوجان شن، مال شنن؟ الحلال والحرام والواجب والمندوب والكراهة. شنن سن لا حلال ما في حرام، واجب، سنة، جبا. شنن سنين أحكام جانين. للأحكام الشرعية، أحكام شريعات دليل kan tahe. الشرعية، شريعة ما شرعه الله تعالى على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم فرضا أو تطوعا جنين. Waan Rabbiin karaa godhe hunda shari'a, fardii taatu, sunnaa taatu. آية. حررته. حررته، بلوغ kana qulqulleeyse. عن الخطأ والزلل جا، خطأ مجرانين qulqulleeyse. قدر الطاقة، amma dandeettii tiyyaatti جا. تحريرا بالغا. Qulqullummaa hongageeysuu taateniin qulqulleeyse جا. ليصير. Qulqullummaa hongageeysuu taate qulqulleeyse hammaan danda'utti جا. ليصير، akka tahuufi. من يحفظه. Namni buluuqa kana haffade jechuun ka bilcheeyfate. من بين أقرانه. أقرانه ji. أقرانه. Iddoo hiriyyoowwan isaatii akka tahuufi. نابغا. Fullahaa, nama ilmiin isaa guddoo akka tahuufi, nama darajaan isaa guddoo akka tahuufi. ويستعين به. ويستعين به، akka buluuqa kanaan gargaarsifatuufi. الطالب المبتدئ. الطالب، namni amma ilmii barbaadu. وهو من لا يقدر على تصوير المسألة وإقامة الدليل عليه، nama gaafii takka walafaa uumee daliila irra fidachuu hin dandeenyeeni طالب المبتدئ jedhaniin. Namni amma ilmii barbaadu ka amma jammaru. وهو من لا يقدر على تصوير المسألة ولا إقامة الدليل عليه، gaafii dhiheeffachuu hin beeku, daliila irra fidachuus hin beeku. Namni kun akka buluuqaan gargaarsifatuufiin buluuqa kana wali qabee. Namni gaafii gaafachuu hin dandeenye, daliilaas fidachuu hin dandeenye sun buluuqa kana yogguu qara'e gargaarsa taatiif. Gaafii gaafachuu beeka, daliila irra fidachuu beeka. Haaya. ولا يستغني عنه. ولا يستغني عنه بلوغ الرا وان دروم. الراهب المنتهي. الراغب جيبو. الراغب المنتهى. الراغب خجيلان هم غغياته سران دروم. الراغب خخيسك كجيلو في المنتهي في غيره خطاب برا خيزت هم غغيس جا. وقد تكاو الراغب خراغ رغلو في المنتهي هم غغه خراغ رغلو لين راندروم يچوني تها. تكاو خن كيسا كجيلو راندروم يچوني تها. المنتهي يچون خهونغه في غيره خطابا برا خيزت خهونغه وهو من يقدر خلاف ريب تمخن خلاف طالب المبتدئ وهو من يقدر على تصوير المسجد. وقد بينت أما نوبل جايز خاكان سنيجي خنا واني ننسي ما خنا هون دكان إفزي كوري خا أيه وروني بابتا هاي رياني بسم الله الرحمن الرحيم. بلوغة رياضة كري كم رياض ها آية. بسم الله الرحمن الرحيم. صالح. وعن أبي محمد فضالة بن عبيد الأنصاري رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم كلام رسول يقول طوبى طوبى جنتاته لمن هدي للإسلام إسلامنا كجيل فمي جنتاته وكان عيشه كفافا يوسا خنتاته كفافا هم إساقو خنتاته وقنع يوسا هم إساقو خنتاته وقنع خجالته. رواه الترمذي وقال حديث حسن. خجالته جچو هم تكا خجالته سوا ملكاوي جچو آية. وقال حديث حسن صحيح. حديث نغاري دا صحيح. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس مالجا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول نتهج يبيت الليالي كانوا قبلته المتتابعة ولدابت والفانا ولدابت غتات طاويا غرا مرته بلجي وأهله آلين سا حسكان سالنجا لا يجدون عشاء وكان أكثر خبزهم خبز الشعير. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعن فضالة بن عبيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى بالناس يخر رجال من مقامتهم في الصلاة من الخساسة وهم أصحاب الصفة حتى يقول الأعراب هؤلاء مجانين. صلاة خيزا كنا كفني بر الله مراتان صلاة خيزا كجولال ولين جانجي جاهل كسهج او هاي. فإذا صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول نغ صلاة انصرف إليهم انصرف غرغل غمساني فقال نجي لو تعلمون مدوبيتني ما لكم عند الله تعالى ورب برتي سنيفتي ودوبيتني لأحببتم سلاني جالتن أن تزدادوا فاقة تزدادوا فاقة مسكين ما إداچو جالتن وحاجة بلا إداچو جالتن جين سلا بيتني أجري بيلتتون قبط بيلتتون سلا سنتي دامتي فيتني هو جا ورجين جيم وربيلا يخنان جا هجباتني جابر أبصها قرأتني جابر أبصما بر أو كاسني نما جيسو قبل صحابوني أكسيو جهاد قرأني بر ومنهم مجاهدوتا قال بجا كان ما قبي من الخساسة بيلا جبتوني خساسة جا. Haya. رواه الترمذي وقال حديث صحيح. Hadiisni sahiha. الخساسة. Khasaasaa jechuun. الفاقة. Alfaaqatu miskiinumma. والجوع الشديد. Beela jabduuni ja'an jee. وعن أبي كريمة المقداد بن معد يكرب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم Kalaama rasuul dhagahe. يقول Isaa jau. ما ملأ آدمي Ilmi Aadam waan guutu. وعاء Weelkaa waan guutu. شرا Hamaa kan ta'e. من بطن Garaa isaarra haamaa waan guutu. بحبس ابن آدم. Bihasbi ibni Aadam alma Aadamiif ni gaya. أقلات. Qulaatun nyaataa gayaafi. يقمن صلبه. Gudeeda isaa kadhaabanii gayaafi. فإن كان. Fa'in kaana yoo ta'e. لا محالة. Laa maxaalata kadurummaan isaaf hin jirre yoo ta'e. فثلث لطعامه. Sulusni tokko nyaata isaatiifi. وثلث لشرابه. Sulusni tokko sharaaba isaa dhugaatii isaatiifi. وثلث لنفسه. Nafasihi. لنفسه. Sulusni tokko immoo hafuura isaatiifi hafuuraan baafata. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Hadiisni gaariidha. أقلات. Qulaatun jechuun. أي لقم. Ay luqamun liqimsaa jechu. وعن أبي أمامة إياس بن ثعلبة الأنصاري الحارثي رضي الله عنه قال Jee. ذكر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sahaabonni rasuulaa ni dubbatan. يوما. Guyyaa tokko ni komatan. عنده Isa الدنيا. bira duniyaa dubbatan. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabiin ni jee duuba. ألا تسمعون ألا تسمعون. Dhageessanii booje. إن البذاذة. Inni albadaadata carqummaan jee. من الإيمان. Imaana irraa bifa fokkisuun goggoginni kun. إن البذاذة من الإيمان. Inni albadaadata bifa fokkachuun kun imaana irraa hije dhabanii kanatti qaamni goggogee goggogaan deemuun kun imaana irraa hije. يعني. Yaanii ni baana. التقحل. Goggogina baana qaamni goggogu baana. رواه أبو داود. Bifa fokkachuu san kan diddibatanii nyaatanii babbareedanii hin deemne. Waa dhaba keessatti kasi sabbaruun imaana irraa haaya. البذاذة. Badaadaan. بالباء الموحدة. Karaatee. أو الذالين. والذالين. Karaatee. المعجمتين. Qabxii lama qabani karaatee. وهي رثاثة الهيئة. Moyoo bifaati. وترك الفاخر اللباس. Babbareedina uffataa dhiisu baana. وأما التقحل. Ammoo taqahulli. فبالقام والحاء قال. Kaafi kaafi karaatee. والحاء. Hayi karaatee. قال أهل اللغة. Warri dubbii jajjabduu fassaru jaa wahum almutakallimuuna fi macaani almufradaati min alkitaabi wasunnaa jaaniini. Warri dubbii jajjabduu fassaru ni ja'an. المتقهل. Mutaqahhil jechuun. هو الرجل. Huwa arrajulu gurbaadha. اليابس جلدي. Alyaabisul jildi gurbaa qalloon isaarra goggoyte qacoraan isaarra goggogee kafafaf jedhu sani ja'an. من خشونة العيش. Aishi cinqii jiruurraa ka qaamni isaa goggoge jechuudha. وترك الترفه. Qananii dhiisuurraa ka qaamni isaa goggoge jee. وعن أبي عبد Akkasi الله. qaamni waan nyaattu dhabdee garaan si addaatee gubbaan si addaattee huccuu bareedduu dhabdee sanirratti obsitee deemuun imaana irraa hijee. Akkamittiin akkana waa dhabe miskiinaa akkana jettee sabrii dhabuun imaana dhabuu irraa. Hogguu dhabdan sabbaraa imaana irraa jechuudha mala. Haaya. سبحان الله دير. الله سبحانه وتعالى أعلم قاري. أول أول ينوف نجي أول. هاي تجريني سكسمت كواكرا وجنا سفال ته. Eegalli irra jirraa jabaadha. Eegalli irra jirraa jabaadha. Haaya. Abbaan tajriida oofume. Jii qaadebi. Gurraacha. Dhuftee. Maqaan kee eenyu seet? Ha? Mustafaadha. Anuma duraa baafata guyyu. Haaya. Anuma waraabbate irraa dabarfatu. بسم الله الرحمن الرحيم. Ayyee. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولين. قال. قال نجي. ليس المسكين. مسكينا مسكين تاني. الذي يطوف على الناس. أن مرنا أنه مسكين أمتي. ترده. خيس ديبفتو. اللقمة. لكمسان تكافي. واللقمتان. لكمسان لما خديبفتو جا. والتمرة. تمر تكوفي. والتمرتان. تمر لما خديبفتو جا. ولكن المسكين. أمو مسكين يجو. الذي لا يجد. خنين الخنان. غنى يغنيه. يغنيه. درما إذا دروم خنين ولا يفطن. ولا يفتن له ده. ولا يفتن له. خيسا فين بكمني. فيتصدق عليه. خسل الرصدقة مجا. ولا يقوم. Kanniis hin kaane. فيسأل الناس. Nama kan hin kadhanne jaa miskiinni sawaaba guddaa qabu sun ilaal. Ka'ee deddeemee nama hin kadhatu. Qabaateetuma taa'ee hin nyaatu. Haa dhabni isaaf hin beekamu ka silaa kannaniif ka. Hin beekaniif namni wooma qabaaf ta'a. Huccuu isaa ilaalan huccuun isaa bareeddu gaafa duraa qaba. Manni isaa bareeda dur jaarrate. Arra immoo ni qabaaf ta'an immoo inni hin qabu jedhe. Miskiinni sawaaba qabu akkasiiti jedhe. Haaya. عن أبي حميد السعدي رضي الله عنه قال Abii Humeydiin jee. غزونا Gazownaa ni duulle. مع رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulaa wajji duulle. غزوة تبوك Duula Tabuuk ni duulle. فلما جاء Falammaa jaa hoggaa dhufe. وادي القرى Waadi alquraa laga quraa waadi alquraa bakka jaan hogguu gehe. إذا امرأة Mawdi amma bakka takka kuni waadi alquraa jaama gandisani. Idaa imra'atun intaloo takka arke. في حديقة لها Fi hadiiqatin lahaa ooyruu isii keessatti arke. فقال النبي صلى الله عليه وسلم Rasuulni jee. لأصحابه Sahaabootaan ni jee. اخرسوا Ukhrusuu gimmidaame. وغرس رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin ni gimmide. عشرة Awsuqin. عشرة عسق Qaana kudhani gimmide. فقال لها Faqaala lahaa isiidhaan ni jee. أحصي Ahsii hisaabi mee. ما يخرج منها Waan irraa ba'u mee zakkaa hisaabi jeeni. فلما أتينا تبوك Yogguu Tabuuk dhufne. قال Jee. أما إنها Ammoo isii sha'anii. ستهب الليلة Satahubbu lleyla halkan edanuu kana bubbisuuf jiraata. ريح Riihun shadiidatun. شديدة Saffaa himiif ka saffaa. Saffaan bani kan dandeessu afaan. Saffumatti himati. Amaa innahaa ammoo sha'anii satahubbu leeylata halkan edanuu bubbisuuf jiraata. Kitaabu zakaa keessa kitaabu zakaa misa? Wujuubu zakaati. Zakaa keessa jirraa bara. Satahubbu leyla halkan edanuu bubbisuuf jiraata. Riihun shadiidun. Eh? Riihun shadiidatun. Riihun shadiidatun qilleensa jabduu takkaa bubbisuu jiraata. Falaa yaquumanna ahadun. Nam tokko hin ka'inaa jeeni. Waman kaana Namuu ma'ahu. bootaa teessan ciisaa bakka ciiftanii ol hin kaka'inaa jeen. Qilleensi jabaa tokko bubbisuu ta'a. Bakka ciiftanii hin ka'inaa jeen. Haaya. Waman kaana ma'ahu ba'iirun. Namni gaalli wajji tahees. Falyaqilhu. Haa shaqaaluu gaala isaa haa ciibsatuu jee. Gaala keessan ciibsadhaa ifiifis ciciisa hin ka'inaa jee. Yoo lafa ciisan wayyaa yoo kaan yoo dhaabbatan nama fuuti. Haaya. Faaqalnaahaa. Faaqalnaahaa gaallan keenya ni shaqaalle. Wahabbat riixun. Wahabbat bubbifte duuba riixun qilleensi. Shadiidatun. Jabduun takka ni bubbifte. Faqaama rajulun. Gurbaan tokko ni ka'e. Faalqatuhu. Faalqatuu darbite. Bixabali xayyin. Bijabali xayyin. Xayyin. Gaara xayyi jaanii darbite jee ol ka'e khilaafa nabiitiif ol ka'e. Mee kan nama gootuu laala jee kuma ol ka'etti hef goote kutte. Eessatti darbite gaara xayyii geessite dhashaqa achi dhagaarra goote jee. Achi du'e. Haaya. Wa'ahada. Wa'ahadaa ni erge gaafa san. Maliku Eylata. Mootiin biyya Eylaa ni erge. Linnabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Nabii Rabbiitiif ni erge. Baghlatan. Gaangee adii takka ergeef. Baydaa. Adii kataate. Wakasaahu. Wakasaahu nabii ni uwwise. Burdan. Darbannaa takkallee ni uwwise. Wakataba lahu. Akkasin nabiin katabeefi. Bibaharihim. Biyya isaanii gibira kafalanii taa'u akkasin nabiin waraqaa katabeefi akkasi saniin galan duuba. Falammaa ataa. Injifannoodha saniis. Falammaa ataa hoggaa dhufe. Waadi al-Quraa. Laga Quraa bakka Waadi al-Quraa bakka jaamtu sun hoggu ga'e nabiin lamada as deebi'ee. Qaala. Qaala ni jee intaloo saniin. Lilmar'aati. Intaloo saniin jee kan haadha ooyruu saniin ni jee. Kam ja'at. Kam ja'at hadiiqatuki ooyruun tee hagam takka baafte zakkaan gam takka geeysi jeeni. Qaalat. Qaalat jette. Asharata awsuqin. Asharata awsuqin xaana 10 jetteen. Qarsa Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Akkuma nabiin Rabbii gimmite sun gimmitte la zakkaa 2 jechu. Qarsa xaana 10 jechuun zakkaa 2 ta'a jechu. Xaanni shaniis zakkaa tokko. Xaanni shaniis zakkaa tokko. Akkasi zakka akkuma nabiin gimmite sun taate laala ooyiruu. Hayyee. فقال النبي صلى الله عليه وسلم Nabiin jee. إني متعجل. Anniin jarjara gara Madiinaa. فمن أراد منكم Namni isinirraa fedhe. أن يتعجل. Jarjaruu kan fedhe naa wajjin. فليتعجل. Haa jarjaruu jee. فلما أشرف على المدينة. Madiinaa irratti hogguu mul'ate. قال Jee nabiin. هذه طابة. Haadhihi xaabaatun biyya tolte jee. فلما رأى Hogguu arke. أحدا. Gaara Uhud hogguu arke. قال Jee. هذا جبل. Kuni gaara. يحمنا Yuhibbunaa jibo. يحبنا Gaara nu jaalatu. ونحبه. Kan nulleen isa jaalannu. ألا Alaa dhagaya. أخبركم Eh? أخبركم Alaa ukhbirukum isinii odeeysu. بخير دور Bikhayri duuri lansaari. بخير دور الأنصار. Irra caalaa ganda ansaaraa isinii odeeysu. قالوا بلى. Ee nu odeeysi. قال Jee. دور بني النجار. Maganda warra bani najjaari taanka. ثم دور بني عبد Ashaalee eegasii الأشهال. ganda warra bani Abdil Ashaalee lama. ثم دور بني ساعدة. Eeganaa ganda warra bani Saa'idaatii sadii. أو دور بني الحارث Takkaa'u بن ganda warra bani الخزرج. Haaris ibnu Khazrajii isa afur. وفي كل دور الأنصار. Kulli ganda ansaaraa keessattuu khayrun khayrumaa jira jee. يعني خيرا. Khayrii jira jeen. Walirra caacaalan malee jechuudha. Walirra cimoodha. Walirra cimoodha. Imaana keessattii fi khayrii keessatti sadaqaa keessatti qabsoo keessatti karayyumattu. Naa. عن عبد الله بن عمر رضي الله Gandi darasaa عنهما. tolu walumarran toluufi. Gandi garii ka darasaa jabeessu. Gandi garii ka maskiida jabeessu. Gandi garii ka ibaadaa jabeessu. Gandi garii ka sadaqaa heddummeessu. Kana jiraami walumarra caalan isaanis imaanaan diiniin. Haaya. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. Hundi isaanii qooqoo jiin booda irratti. Qaala nabiin jee. فيما سقت السماء. Waan samii roobni samii obaase keeysan ni jee. والعيون. Waan laggeen obaasan keeysatti. أو كان. Takkaa'u kan tahe. عسر عسر عشر. Asriin yanjibu. عسريا. Okolaa hiddaan dhuge ka hiddaan dhuge keeysatti. العشر. Cushirii wajjaba ka hiddaan dhuge kanuma bonaa kanuma aduu roobni hin jirre kana xarafa lagaa jira hiddi isaa bishaan dhaqqabee dhugee dhalee dhalee dhale timirrinii fi namni faan. Hogguu sun kan akkasii hiddaan dhuge sun keessatti maaltu wajjaba al-cushru je cushrii keessa wajjaba harka 10 irraa waan harka tokkoo numa kannan jechuu zakkaa. وما سقي. Ilaalamma roobaan bilchaateemi dhifkaa dhaba obaa lagaatiin bilchaateemi dhifkaa dhaba hiddaan dhugee bilchaateemi dhifkaa dhaba cushrii irraa kannan midhaansaa. Hogguu xaanaa shan gahe xaana shanan sun bakka 10 baasanii waan bakka takkaa zakkaadhaa kannan. وفيما سقي وان وبافم خيزت. بالنضح. بالنضح طه وان وبافم خيزا نجرا. نصف العشر. نصف العشر نصف عشري كيس جرا چنا عشري جچ سغود 15 ها والكتا harka 10 irraa harka tokkochi baasaniiti nisfi isaa irraa fuudhanii nisfi sadaqaa zakkaa kanneen nisfi dhiifatan waan itti laffaaniif wacii rabbiin sii deeyse amma sun tatti toote kaa toohaan guddifte sanii toohaan ni bilcheessite. آية. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. أبا هريرة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول نته. يؤتى يؤتى هدف مته. بالتمر. تمران. عند ضرام النخل. بكت من رؤى مش مت تمران قدف مته. فيجي ندفع. هذا خن ندفع. بتمره. تمر ساتين دفع. وهذا من تمره. خانس تمر سافدا. حتى يصير عنده. أما نبي برت تاوتي. قوما. طول أما تولا كده هدمات نبي برت. من تمر. نمو هربوتا كده كمرين نبي برت. طول أن تمر أما نبي برت تاوتي جا. فجعل الحسن. حسن سين. والحسين. حسين سينا. رضي الله عنهما. راجالته. يلعبان. تتبچ سينا. بذلك التمر. تمر سنرا. تتبچ سينا. فأخذ فوده. أحدهما. تكون ثاني. تمرة. تمرة تكني فوده. فجعلها. نقوده. فيه. أفان ساخي سقوده. فنظر. نلال نبي. إليه. غرسان نلال. رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول غمساني لال. فأخرجها. نباس. من فيه. من فيه أفان مجاخي نباس. فقال. نجي. أما علمت. من بيتوبو. أن آل محمد. ور محمد. لا يأكلون صدقة. صدقة تنين بيتو دربي إيش جين كخن جين إيش دربي جين. جولي دو برسيسو في جاني. وان بربات من الرا وان تان الرا. أكيسا وان ملين برف. أكا صدقة نياتشون برف. يا. عن عمر رضي الله عنه قال. حملت نين كان. على فرس. فردتكم كان. في سبيل الله. قرار ربي غيزتي وقفي غن. فأضاعه تلس قد. الذي كان عنده. إني قال لي إني فردي برد تيسون تلس قد. فأردت. Niin fedhe. أن أشتريه. Bitachuu niin fedhe. فظننت. Fadanantu niin herrege. أنه. Annahu inni. يبيطه. Yabiicuhu ni gurguraadhaan yaade. برخص. Rakisha gurguraan yaade. فسألت النبي صلى الله عليه وسلم. Nabii gaafadhe. فقال. Ni jee. لا تشتريه. Hin bitin. ولا تعد. Hin في deebiin. صدقتك. Sadaqaa tee keessatti hin deebiin. وإن أعطاه. Haasiif illee kannu. وإن أعطاكه. Haasiif illee kannu. بدرهم. Dirham tokkotti illee odoo sii kanne ittiin deebiin jeen sadaqaa waan takka kanne ittiin deebiin jeen. فإن Waan takka kanna rabbi jecha deebi'anii hin bitatan jechuudha. Haaya. فإن العائد. Inni deebi'u. في صدقته. Sadaqaa isaa keessa namni deebi'u. كالعائد في Akka nama قيه. deebi'uuti akka isaa keessatti ja'a. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال. Ilmi Abbaas maal وجد jedhe? النبي صلى الله عليه وسلم. وجد. Nabiin ni arke. شاة. Reetii takka arke. ميتة. Duutuu kataate. أعطيتها. Ta isii kannamte. مولاة. Ataqamtuun. لميمونة. Meeymunaaf taate kani kannamte. رضي الله عنها. Rabbi isirraa haa من jaalatu. الصدقة. Sadaqaa irraa kataate. قال النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin jee duuba. هلا. هل انتفعتم هل جيبو؟ انتفعتم. maan fayyadatinaa boo? بجلدها. Halloo isitti maan fayyadatinaa jee? قالوا. Jaan. إنها ميتة. Bar isiin baktiinaa jaaniini. قال. Jee nabiin. إنما حرم. Bar kani haraam godhame. أكلها. Nyaatuma isiitti haraam godhame malee halloo isii yoo diimeeffatan bar humaan qabdu jeenni xaaramti halloodha. عن أنس. Halloon ni xaaramtii bar jeeni. عن أنس رضي الله عنه قال. Fitte haa. Anas jee. أن النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin. أتي بلحم. Foonii ni dhufame. تصدق به. Tutti qabii kan sadaqatamee ni dhufame. على بريرة. Bariiraarra kan sadaqaa kanname. وقال. جاء نبي. هو عليها. Huwa aleehaa sadaqatun jee. صدقة. Isiirra sadaqaadha. ولنا هدية. Walanaa hadiyyatun nuuf ammoo hadiyyaadha homaan qabuu fidaa jeeni. حديث معاذ. Hadiisni Mu'aaz. وبعثه. Wabaasuu erguun nabiin erge. إلى اليمن. Gara manka erge. تقدم. Sii dabre. وفي هذه الرواية. Riwaaya tana keessatti immoo. واتقي. Wattaqi sodaadhu jeen. دعوة المظلوم. Du'aayi nama zallamamee sodaadhu ofirraa eegi. فإنه ليس. فإنه bar laysa hin taane. بينه. بينها وبين الله بينه وبين الله حجاب. Du'aa isaatii fi rabbii gidduutti hijaabni hin jiru beeki jeensi qeebalamti. Achitti. سبحان الله. الله سبحانه وتعالى أعلم. Awwaala ayyaana isaa sadii awwaalli biyya tanaa ganamaan dhumaa bara. Abdaal faa naman dhimtu rabbiin duruu qotamtee jirti. Haaya.